Obboleeyyan, kunoo haala kanaanii suusiin kiyyallee ga'ee jira. Lixin kiyya haala kanaan bukaa'ee hiqaa hundaa kunoo asitti shunkurtii, zayita zayitoonii aswatii, qaaraa bifa bifaa kana kanneen hundaa asitti qopheeffadhee jira. Lixin kiyya haala kanaan qophaa'ee jira. Amma godhuucha tana hafee waliin naquucha naafe na wajjin tura. Obboleeyyan, dhiifamaa, yeroo waa hundaayyuu tartiibaa itti godhu waraabuun natti toluddee dhiifama isiniin jedha. Kunoo biizaan kiyya haala kanaan bareedee foronii keessa galuu heda kanatti. Kanatti ga'ee jira isiniin jedha. Kamime yaada itti kennaa, bareedaa guddaan kanatti haala kanaan ga'ee jira. Siiniyaa gizaazitti goone ani isiniin jedha, yaada keessa itti kennaa.